Kottu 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 eessa fiigda? Mana abbaa hin qabne duraan duraan ture. Suuta deemi. Kottu dhaabadhu asuma siqi. Xiqqoo siqi. Siqa asuma. Dhaabadhu. Dhaabadhu. Aaddee Iftuu. Aaddee Iftuu. Nama isin barbaada. Nama akkam. Quufaa tokko kaa hin beekne hin beekne dhufee tiniin na dhiibuu jira kottu. Maal jedha? Dubbisi. Dubbisi. Dubbii takka wajjin godha hoo jette. Si beese si baasu. Si baasu. Si baasu. Yoo baatu. Kotta kuloo kuloo isa kan. Akkam? Jirta? Fayyaadha. Inda. Hin beektan eessatti beektan na rakkiseera. Hajaa walitti fi dhimma bizinasa wajjin walitti dalayna waan ta'eef. Waliin dalaydan. Kanaaf dhufee inni jechuudha waan biraatiif miti. Wanni biraa hin jiru. Xiqqoo achi siqimee waan haasofsiisuu jiraate. Isi. Asuman ta'a daqiiqa. Na shakkeera nama kana poolisitti illee dhaheera reefi. Rakkoon qabu rakkoon qabu. Hin turinaa. Hin turre. Xiqqoo Adaraa. hin haasofnaa. Adaraa keessan. Achi siqaa. Karaa keessan irratti. Siq. Amma gurbichi duraan gibbiin adda ture waan ta'eef namni hin jiru bakka seenuu dandeessa jechuudha duraan. Gurbaan zabanyaadha beekte zabanyaa waan ta'eef kanaaf amma wanni ta'e amma jechuudha inni waan jiruuf. Hin dhumne hin geessine ammallee. Geeffameera geeffameera. Geessaa. Dafaa. Maraataa xiqqoo hin jiraan fira waan akkasiiti beekte. Kanaafuu amma fi bilbila silkii kaase. Amma inni waan jiruuf. Dafaa dafaa. Hin ulfaata. Hayyee yeroo si bilbilatti silkii kaase. Hayyee qajeelchi geeffanneerra. Geeffattan. Asirraa sochoone mi? Hin socho'e qajeelchi. Birri gibbii jalaa banii. Ni amma kun. Bayi. Qurbattiin sun maalumaaf dhufte? Hin turre garuu. Ani maali maal mee maal isaatiin na caala? Yoo huccuu taate malee maal isaatiin na caala? Isillee qoy ofii isiitii dhuftee na kadhattii itti nan jabaanu. Dhiisi. Isii jedhee hojii kiyyaaf jedheetti malee ani ofii gaaf duraatti illee na yaamte. Abdilaafoo. Oo oo. Kottaa hima. Eessan ta'a? Osuma taa'e mara rakkoo qabu. Taa'aa hin jiru. Taa'aa hin jiru. Mee amma nam Maal siin jedhe gurbaarreef deebisu? mee amma namichi suni maal isin biraa godhate? Jechuun inni hajaa wayiitii fi dhimma biizinasaati. Hajaadha. Walitti dalaynutu jira waan ta'eef. Biizines mee mallan isin lakkooftan mee? Mallayni jechuun Mee? baankii jira. Eessa? Baankii jira beekte. Baankii jira yaadan lakkooftan. Amma Mallayni baankii jira asitti tasaabdan. maal siin jedhe nama? Ha? Maal siin jedhe? Homaa hin jenne. Mee amma Maal haasa'e? bututtuun sun maal isaatiin na caalame yoo dhaabatallee taate kulo. Maaliin na caala? Waan hundaanuu situ si caala. Maarree? Maalum? Wanni ati si caalan hin jiru bara. Gobasiidhaati. Hundaan dubbannu. Amma siin jedhe maal haasofte? Maal siin jedhe deemgiseetii? Hosseenuu barbaada. Eessaa dhufte? Akka inni godhatu. Hiyyeessa birriidhaan akkana qaqqabani. Birri si kenne? Ani birriidhaa fudhaa kana. Birri si kenne? Ani nan kenna. Ani hin qabu edaa. Si kennaan birri rakkoo hin qabu maal birri birri jettee yoo lakkaate. Birrii miti kan na gube. Jira kan na gube. Qo'amman kan kasii jedhu. Ofii keessanii gaaf duraa sun. Inni maal siin jedhamu? Waan haasa'e qaba? Hosseenuu barbaada. Wannuma inni seenuuf hin barre. Fuulli isaa hin beeksisa. Waan deemuuf nan beeka. Ishata mana beela'e fakkaata. Xiqqoo nyaata illee hin nyaanne. Nyaata si Beela'e. nyaatuuti. Irriba bareedaa Beelli. fi irriba bareedaa fi ansi kaasa. Nagaafta. Irriba keessa. Eessa rafu? Eessa rafu? Bakkuma dur raftu rafta qaba. Achuma sammoo. Achuma sarara. Achuma rafu? Na bira buluu barbaade moo? Maal jettan? Waan isin achuma bakkuma dur sarrafuu barbaadde isa akka raftu tura feessu hin jedha bara. Achuma. Haajaan duruma dhume jedhaa gara suma. Achumatti dhume. Hundaafuu anatu si birii wanni si kaasa yeroo wanni jedhe nyaatis nyaatas na barbaachisa. Shaayillee naa danfista xiqqishoo jedheetu nama xiqqoo hafuura baafadha alaa waan dhufeef jechuudha. Waan biraas hin barbaachisu? Amma wanni na barbaachisu maal seeta beektaa? Shaayii naa danfista. Buna gurraachi naa danfista. Xiqqishoo si nyaata akkas waan yoo waa jiraate laaliiti. Waan biraa? Waan jechuun waan jiru hin beektaa miraatu mana keessa moo? Waan jiru hin beekaa. Hin beektaa waan na barbaachisu hundayyuu hin beektaa tuyyuu jechuudha sitti himu. Kana jechuun bakka ani ciisa. Ciisa. Waan hundayyuu naaf itti. Ciisa. Ciisa. Caamma kanallee fuudhee. Afacha. Ciisa. Okay. Duwiduu isin cite duwidi isaa ciru rabbi eessaan dhufe duwidi duwidi kee haa citu gurbaa gurraacha waan goote. Namichummaan gurraachi sun maal abbaa isaa godhe? Wayyoo garaa koo wayyoo hin qubadhe. Cumarra fedhaan. Cumarra fedhaan malee. Deeftu. Ooyee maa irra kana dhoggite kottu mee huccuu kana fuudhi narra isa narra dachaas jechuun narra kaasa. Kottu jette? Kana narra fuudhi. Dhufuu? Uffata kana fuudhi. Uffata? Uffata kana dachaas. Diddeerta jechuudha. Sii dachaasa. Dachaas. Sii dachaasaa jira. Maal rafni ati rafi siin hin jenne? Hirribni na dideet. Hirriban na didee. Akkam. Asirra fuu barbaada lafa kana. Lafuma Bakka kana. sanitti manaamni naan tolle manaamni koo warra badeera. Maal akkamsa akkam taate? Asuma rafuu barbaada lafa koloo lafa kana. Lafuma kana Hin ciisuu? beeku ani natti hin tolle waatu jira mana san natti hin tolle. Maal jinni yoo isa ari'u? Hin beeku ani. Lafuma kana rafuu barbaada bakka. Lafuma kana akkamii ciifta reefu sitti qorraa bara. Haa qorru haa qorru. Achi ho'ifadhee rafuu irras qorradhee rafuu wayya. Amma inni tiraasii wayii fidadhu. Achuma achi tiraasii fidadhuti. Tiraasii. Uloo fudhadhu. Waa afadhu qabdu wanni wayiin jiru firaasha wayii Rakkoo hin qabu rakkoo hin qabu nu Lafa gaa ciifta? nu gaa kunu. Irribni nan qabu ani yoo namni mana keessa ciisu beeki. Hindu isin hin tuqu nagaa maal rakkoo qaba. Rafee irra faree asuma rafa kunoo hin fagaatu isin eega. Asitti gurbaan gurraachi sufaatanii dhufuu danda'a asuma rafa asuma wayyeessin. Eegumsa keessaniifuu eeguma reediyoo illee bira fageessuun qabu poolisitti isinii bilbila waan isin tuqu. Waa nyaatte? Nyaadheera. Nyaadheera. Achi keessa jinni si taasise haasofsiisa moo jinni wayii Naan jira taas. keessa? Maaltu jira? Hin beeku ani waa'ee na yaachisaa irra hin beeku ani yaa. Akkam si gogaa? Kan hin beeku akka godhume isinitti maasuutuma. Isinillee Amma lafa natti kana akkamitti ciiftaati? isinillee natti jijjiiramtanii namni kun hin jijjiirama. Amalli kee har'a durii miti akka wayii. Isinuu ka durii miti har'a na jijjiiramtanii waan argame hin beeku ani. Maal akka taatan hin beeku ani budaa maaltu isin nyaate har'a? Maal Akka taatan? akka durii hin taane mee waan siin jedhu lafa kana ka'i bakkuma keetti deebi'i ciisi. Asuma naa ta'e. Naa ta'e kun. Irra faa Rafa. natti hin dubbatin sagaleen kaasii reediyoo kee cufu. Cufe. Barri tokko akka namni hin dhoofu. Namni seena taanaan. Kan as rafuuf maali kan? Kan as rafuuf maali? Qaqalees naa deebi'uuf as rafaata. Qaleessiniin isa baasa. Amma natti hin dubbatin reediyoo keetti cufu. Tola. Rafi. Namichi kaleessummaa dhufee. Namichi kalee birrii wayiitii fi birrii bizinata wayiitu jira siin jenne maa sitti neemi? Biizinasa. Bizinatu jira. Biizinasumaaf dhufee? Waan biraatiif hin dhufne. Amma tiraafikaa irriba nan dhoggimme Rafi rafi rafi. yookaan ammoo deemiti kilaasii kee keessa deemti rafi. As wayya. Yoo bakkee namoo sitti ka tolu ta'e callisii rafi. Nu gaa bar silaa nu gaa iyyuu. Isinumatu wanna silaa eegumsa keessanii akka ta'u godhu wanna jedhee wayya. Eegumsa keessaniif. Kayyamma. Mee kayi deemee kayi waan akka shaayii wayii barbaade. Shaayiidha? Shaayii shaayii barbaade. Shaayii bareedduu si danfiftate. Waan nyaatu yeroo an bira jetti ammallee hin genne. Hin dagattanii? Kayi kayi. Hin dagattanii? Kayi siin jedha kayi shaayii danfise kottu mee. Shaayii. Mataan dhukkubaara. Shaayii danfisa. Namichi sun maal asii godha malee? Namichi dhimma biraatiif deemaa siin jedha. Dhimma biraatiif deema maa nuun beeka akkana dhimma biraatiif deema. Mallaqaatiif deema kayi. Dhimma mallaqaa? Dhimma mallaqaatiif deema. Dhugaa. Ani hun beeka akka dhimma mallaqaatiif deemu argee hin jira. Daf. Deemsii danfisaa. Gurbaan maal maal jechuu barbaade? Qanii yoo tanaan akkas jennaan dhugaatti fakkaate moo? Dhugaatti fakkaate miskiin. Ani mallaqa kiyyaan qaxaroo isa dalagsiisaa jira. Inni immoo akkam akkam ta'uu barbaade? Akka hinaaffaa isa gochuu barbaade moo? Akkam haasofni isaa naaf hin galle.